Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jechaa baga guyyaa dhalachuu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidhaan sin ga'e baga keessan siniin jechuun jaaladha. Qimamoojjee mana madaamii homtuu tokkoyyuu sinitti hin dhagahamii siniin jechuun jaaladha. Boruudhaanii galtanii mana keessan keessatti maatii keessanidhaanii waliidhaan hin dabarsitu jiraachuu keessanii fi guyyaa kana ga'uu keessaniidhaaf waaqayyoodhaan galateeffadha sinii jechuun jaaladha. Baay'een guyyittii kanaa fi saatii kanaa dhabaniiru. Nuti immoo waaqayyoon jaalatamne isaan gargaaramne guyyaa har'aa saatii kana geenyeetu jirra sinii jechuun jaaladha. Inni galataa fi ulfinaan hajajamu siniin jecha. Egaa jechuudha Abrahaamii fi Ruutaan jechuudha. Mucaa Abrahaam agarsiisteetu jirti. Haa ta'uyyuu malee jalqaba irratti Tsiggee kana waan haasawwan waan dubbatan ni qabu jechuudha. Tsiggeenis immoo nuti yeroon gara Finfinneetti deebinu ga'eetu jira. Sanaan dura garuu Abrahaamii mucaa isaatiin nagaa jechuu kan inni barbaadu osoo akkana ta'uu baatee garuu baay'ee bareeda ture. Yoo tole immoo jette immoo fudhanneeti kanii ishiidhaanii galluu jetteetoo jirti jechuudha. Jalqaba irratti dubartiin deesse tokko calli jettee mana ishiitti hin galtu yookiin immoo wal dhabanii isaati innuma nagaayyuu cal jettee mana ishiitti hin galtu. Maatiidha kan ishii galchuu. Mannillee bareedee qophaa'ee kan eeguu qabu jechuudha. Abrahaam egaa buttaa jiraadha kan jiru. Ruutaanis akkasuma wal lolanii jiru. Manni honeetoo jira jechuudha. Haa ta'u malee akkattinis hin galamu jechuudha. Otumayyuu nagaayyuu ta'ame jechuudha. Garuu immoo isaan wal dhabaniitu jiru. Haa ta'u malee wajjinidhaan galuu hin dandeessu jechuudha. Egaa isheen alaan deema jechaatu jirti. Ala akka isheen hin deemnee fi nutis isheetti haasa'uu barbaanna. Akkasumas immoo jaarsummaa garaagaraatiin qabanneetu jirra. Hanga wanti suni nu sirreeffamutti yoo nu sirreeffame yoo ta'u baates immoo Abrahaam chaa'u jechuunidha kan barbaadu mucaa isaatiin himee akkamii maalis dabarsitee hanga kamittis deemtee jennaanii isa darbeedhaaf dubbachuu hin barbaadu. Sana kana jechuu hin fedhu. Ani hamma mucaa kiyyaa nagaadhaanii argachuun barbaada. Haara keessa galee yookiin immoo simmeetawii ta'ee mucaa kiyya argachuu hin barbaadu jedhe jechuudha. Abrahaam dhimma sana haasawwaan hin barbaanneef malee waa'ee simmeetawii ta'ee mucaa argachuu duwwaas miti jechuudha. Abrahaam amala isaa keessaa balleessaa isaa namni akka deemu hin barbaadu. Dubbatees immoo kana dhugaan qabas jechuus hin danda'u jechuudha. Balleessaa isaa waan beekuu fi of qabee waan hin teenyee fi qulqullaa'ee waan hin teenyeef bu'uuraa waan ta'eef kanaaf haasa'uu hin danda'u jechuudha. Egaa Tsiggeen immoo waan baay'ee taasisee Abrahaamii yeroo sanatti ishinis balleessiteetti innis balleesseera. Haa ta'u malee immoo yaalii godheera. Ishinis immoo diddeetoo jirti. Maaliif jennaan yeroo garaatti baattu waan baay'ee dabarsiteetoo jirti. Maaliif hanqubaa koo ta'ee jettee simmeetawii keessa galteetoo jirti. Isa kanaafiyyuu simmeetiidhaanii wanti oofamu tokko sirrii miti. Boruudhaan gaabuu dandeessaa. Dhaabbattee osoo yaaddee gaariidha jetteetoo jirti jechuudha. Gaayii sanas haa ta'uu kana jechuudha. Ruutaanii hin dhufte jechuudha. Yeroo isheen Ruutaan dhufte jechuudha balbala rukuttutti ani baay'ee kana ajaa'ibe. Dhaqiitii saaqi jalaa jechuutti wal lolan jechuudha. Walitti dubbatan jechuudha. Jechuun abbaa manaadha. Mucaa isaa baattee dhufaa jirti. Maal qaba yoo dhaqee balbala jalaa saaqee jechuudha. Ganaa isheedhaanii dhaqi jalaa saaqee jetteen ishiin jalaa saaxee jechuudha. Yeroo ishiin dhuftutti bakka baay'ee tokkos gammadee mucaa isaas ilaalaa ture. Mucaan illee jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf wanti hundumti isaa Abrahaamuma jechuudha. Mucaa jajjaba ta'e dhugaa dubbachuudhaaf kan waaqayyo isaaniif kennee jechuudha. Heebba godhee heebbisee waca isaan keessa jiranii fi hojii isaan hojjetan ilaalee osoo hin taane eebbisee waaqayyo eebbisaadha waan ta'eef kenneefitu jira. Mucaan kunis immoo yeroo abbaa malee yeroo haadha fi abbaan adda ba'anii guddatu gaarii hin ta'u. Osoo iddoo tokkotti guddatee baay'ee bareedaadha. Garuu haa ta'uyyuu malee gaayii baay'ee tokko bakka namatti tola. Osuma sana keessaa
hasawaatu jiran nagaallee gaafadhu jedhaniini haasawaa turanii mucaa kiyyasii fuuteesii akka ishiin deemtu hin barbaadu jechaadha kan inni ture. Mucaa kiyya faana dabarsuudha kan hin barbaadu. Baay'eedhaan ni ulfaata mucaa faana gargar bahuun koo. Ishiin immoo adda diddee uma gochuu hin danda'u jedhee jechuudha. Sana booda bakka Ruutaa kan siin jennuudhaaniini Tsiggeedhaanii ittaasayii kan haasawaa turre duraa jedheen jechuudha. Ani kan galli tokko qoy haati manaani Abrahaamii jechuudha. Ruutaaf immoo hiriyoota Abrahaamiif ifama Abrahaamiif immoo hiriyoota Abrahaamiif isa dhugaan siniin jedhe jechuun hangarraatti jechuudha. Namni akkas godhi akkana godhi jedhee jechuudha. Itti maan jechuudha. Inaasofsiisan jechuudha. Garuu inni lafuma sana jira jechuudha. Dhugaa jirtu tasgabbaa'ee isheen iddoo inni hidhetti hidhatti kaameraan ala teessisee jaalala ibsaa fi maal qabamee bakka isa darbe hundumaaf dhiifamanaa godhe akkas godheera jedhee dhugaa jirtu osoo hin jallisiin dubbatee mana isaa dhala isaa deeffachuu moo akkatti idduutu bootu caale. Kamtu caale? Egaa hin ta'u jettee Ruutaan hin fedhu jette. Ani mucaa sitti agarsiisuuf hin dhufe. Mucaa akkan sitti agarsiisuuf ifa magama gochuu hin danda'u. Mucaa sitti agarsiisuun dhufe malee an dubbii biraa fi miti kanan dhufe dhaqanii ishiin jette jechuudha. Haa ta'u malee innis ilmoo isaarraa yeroo gargar ba'u gaarii hin ta'u jette kaa Tsiggee dubbadhuun isa duraa haasawaa turre wanta jedheen jechuudha. Mucaa faana gargar ba'uu ni barbaachisu ture Ruutaa dhiisii waan hundumaa isaa jennaan lakkiin dhiisuu hin danda'u. Waan baay'een dabarseera. Waan baay'eetu ta'ee ture. Isa kanaafiyyuu hin fedhu jette jechuudha. Yeroo sanatti inni hin bu'aa jechuudha. Hin bu'aa dhugaan siniin jedhe. Dhugaa dhiira jechuun bakka dhiira dubbatachuu dhiira dhaabbataa hin taane tokko dhiira jabaa hin taane tokko dhugaan siniin jedhe sinitti hin qabin bakka jechuun dhiira ta'ee dhiira furmaata laatu dhiira waan bade tokko deebisuu danda'u dhiira waan kufe tokko kaasuu danda'u malee amma fakkeenyaaf dubartiin dadhabduudha. Maaliif jennaan dadhabduu yeroo siniin jedhu humna hin qabdu yookiin immoo waa hojjechuu hin dandeessu jechuu koo miti. Utubaadha kaa dhiirri tokko isa dhugaan siniin jedhu utubaa manaa erga ta'ee bakka jabaatee dhaabbachuu waan hundumaatti ibsa laachuu nama qabu nama danda'u ta'uu qaba jechuudha. Malee waan tokko yoo itti dubbatee yeroo ta'e waan tokko yoo jedhan yeroo ta'e mataa gadi qabatee mee laalame Ruutaan dhiira taate yeroo waan hundumaatti deebii laachaa inni immoo mataa gadi gombisee jechuudha. Akkamitti ilaalama akkamittidhaan jechuun inni mee kanaaf kana sana kana jechaan jiru wantoota gochaa ture sana wantoota taasisaa ture sana hiriyoota isaa eessa akka geesse wanti tokko wanti inni dubbate hin jiru akka nama waa guduunfee achi kaayee jechuudha. Guduunfee achi kaayee dhufee ganaa mataa gadi gombisa jechuudha. Sabiraan egaa boodarraa mucaan nafaan haa oolu jedhe. Mucaan nafaan haa oolu jennaan lakkii si faana hin oolu. Garuu immoo anis as ture mucaanis atis wajjinidhaan ooluu ni dandeenya. Mucaa dhiisee eessayyuu hin deemu jette Ruutaan jechuudha. Maal rakkoo qabaa bakka wajjiniinan hoolaa aannan nan bitaa fi na wajjiniin haa oolu sanarra gara Finfinneetti deebi'u nan dhiisaa boru nan deema jedheeni jechuudha. Kana gidduutti Tsiggeenis rakkoo maalii qabaa dhiisiin baqqaayee haa hooluu anis asan jira wanta ta'eefi homaa tokkoyyuu hin ta'u jetteen jechuudha. Yeroo kanatti ishii garaa nyaatee jechuudha. Ruutaa garaa nyaatee Abrahaam beektu yoo ta'e yeroo baay'ee jechuudha mucaa kiyya naa kenni eddenan deema jettee mucaan kiyya na faanaa ta'u kan jechaan ture jechuudha. Hajji booddee jechuudha egaa osuma garaa nyaatu osuma maal jedhu osuma Ruutaan hin fedhin osuma cannaqamtu jechuudha. Ciibsanii jechuudha. Gaafa mucaa ciibsanii bira dhaqeettiin Tsiggeen mucaa bira Abrahaamidhaan
achi inni gaafa gaditti jedheedhu ishiin immoo akkana gortee ruuttaadhaan haasofsiisuu jalqabdee jechuudha. Bakka wajjin haa oolu jetteen jechuudha. Maal jechuudha? Mucaa ji'a lamaa gattee deemtee abbaa wajjin haa oolu jechuun waan hin taanedha. Inni mucaa fedha malee ruuttaan hin fedhu jechuudha. Garuu kan dursuu qabu eenyudha? Ruuttaadha jechuudha. Ruuttaa fide mucaa kana ruuttaan jiraatteeti malee ruuttaan otoo jiraachuu baatteeti ta'e mucaan kun hin dhufu jechuudha. Bakka kan kennuufii qabu walisaa lolan maalisaa ta'anii mucaa fatoo hin taane haadhaafi jechuudha. Qalbiinsaa sammuunsaa yaadnisaa muluun mucaa dhalateef malee haadha dhaltee miti. Haadha garaatti baattee miti Abiraam jechuudha. Ammayyuu taanaan jechuudha. Wallaalummaan isaa kana akka gaa'illi isaanii iddoon qaban akka maal hin taane kan godhu isadha jechuudha. Ruuttaan alli ishiin deemtu hin jiru. Hin deemtu haala. Isa dhugaan sana hin jedhe hin deemtu. Garuu immoo akkanattiin amma yoomitti sadhamu malee jechuudha. Achi booddee garaadhuma duuba jechuudha lafa keessee otuma garaa ishee nyaatu wanta sa'aatii lama jettee gadi baatee yeroo kanatti Tsiggeen Abiraam maal gochuu barbaaddee akkam taasisuu barbaadde gaafa ishiin jechuun fuudheen deeman jedhe. Eessa fuutee deemtaa jennaan Finfinnee fuudheen deemaa jedhee fuuteen deemtu kan maaliin awwaama ishee jette. Awwaamin jedhee harka ishee gixxim godhee qabe Abiraam. Harka ishee gaafa gixxim godhee qabu booda mucaa ol fudhatee kaameeraa gadi qabi jedheen kaameeraa himaaniidhaan jechuudha. Amma ruuttaan jechuudha. Amma Abiraam bilxoomeetu ruuttaan gowwoomti jettaniiti teessu iyyaadina. Maaliree ruuttaan balbala fuuldura yookiin immoo gadi buutee jechuudha baarkii isaan konkolaataa dhaaban sana hoteela jechuudha jira mitiire achi dhaabbatteeti isaan heddii gixxim gootee mucaa ishee harkatti qabattee jechuudha. Kanaafiyyuu jechuudha Abiraamii nan gamnoomaan nan bilxoomaa mucaa koo fudhadheen bahee kaadhaan hin jiru. Mucaan kun karaayyuu deemu konkolaataan iyyuu hin danda'amu bobaa haadhaa jala yoo ta'e malee jechuudha. Innaa jechuudha hin qabamtu hin salphattu fiidiyoottaan immoo har'a nuuf hedduu jechuudha. Annaasa kanatti hin jechuun jaalladha hordoftoota kiyyaa haala mijataa keessa hin jiru. Garuu immoo hojjechuun qaba jedhanii hojjechuun qaba haalli mijatee mijachuu baatus maattuu danda'ee na qaba. Kaayyoo koof karaa muradhee adii darbana duraanan sokka jettu jechuudha. Jettanii faarfattu. Misirachoo naa dhumatee mul'anni koo misirachoo naa dhumatee mul'anni koo faarfannaa kana inni irraanfadheeyyuu malee baay'ee namatti kan toludha jechuudha faarfannichi. Isa kanas jechuun jaalladha. Ayimisuus